jaalalli boota akkana kanatti inni nu qabalaala. Damma boota gashtii jirtaa miti achi ilaali. In bareedaan isin dubbisuun. Boota nuti inni jaalalli nu qabu agartee. Maal bareedan agarre. Maal chikkii malee jaalalaan kan qabu jechuudha. Hirmii kee baafan. Lala. Chikkii malee jaalalaan kan qabu. Jaalalli qabeera. Eessallee qabeera. Nallee na qabaa jira amma soba malee hojii jira. Soba malee jaalalli qabeenya jira. Amma qom nagar sirna siraati, okay? Kunoo nagartuu fooqiin achitti si ijaaraa. Achi doroo booni doroo mana sama kanatti si gachuuf malee nama biraati miti bare nagartuu fooqiin. Mana sanbaleettaa ijaarame kanatti. Ani fungee yoon kana boof muuree ani mana citaa intira bareedaa keessa hoo jira deemaa rakkina. Acho ani gibbeera boo jira ani ma fooqiin gasti jira jira walirra tuuli achi nagas jira. Hooti laal. Maal jettee? Maal nama dhufe? Waasii kenna qoya waasii kenna as kenne. Namoonni. Maal jechuudha? Iddoo jaalalta kana. Ana warra fuula akkanaan godhan. Madaaliin keenya Fuula akkanaan godhan. Laal hoogganaa keenya laal. Hunduma hoogganaa jiranii abboo ente daa'imaa mitun. Saafariin argin. Daa'imaa bara. Shukuutii akka taate hin beektu. Maal itti barsiisan kan? Hoogganaa. Maal itti taate? Abboo. Akkam jirtu? Bakka ijoolleen daa'imummaan kana rabbi kana nagaa akkam? Nagaa manna Ijoolleen maal rakkoo jira maa? ufannoo hidhaa sirrii. Maal jettan? Ati kana hun daa'imummaan garuu teekinooloojii jira garuu xiqqoo ijoollee kanatti. Iftu madaabii keenya. Inni madaabii beeku madaabii keenya. Nagaa ofii. Nagaa dhugaa nagaa akkam jirtan sirri? Rabbi kana nagaa kuni maal ta'e akka malee qallate kuni. Kuni maal jedhu? Sintuu yaaliin nyaata laadhaaf ijoolleedha. Waan inni ta'e kun xiqqoo. Beestaalii garaa keessa irratti fakkaata. Biyya daa'imummaa beestaalii fudhachuun oolu. Qabsootti jiru kan namni qabsaa'u baree akkamiin nyaatee fudhatamee dhugaa rabbi akkamiin qabsoodha. Adda qabsaa'e. Adda qabsaa'e waliin qabsoofne. Namni ilaalaa kan namiyyuu nama erga ta'e namni akka tokkotti qabsaa'uu dhiisuu danda'a. Yaadduun namaallee tokko ta'uu dhiisuu danda'a. Saniif nyaatanii waaf namni fudhatu. Ammas halkanii guyyaan itti shakka maaliif namni kun fuuqqataa jechuu dandeessu. Nyaataniif namni fudhatu waan ta'eef qabsoon immoo karaa garaa Oromiffaa shakashakaan kun. Shakashakni yoo siigame irraan geesse maal afaan Oromooti. Yaa qomcoochi hin Laalla waan inni na godheeftu laal. Kana isaa kenneef na dhoggate as kenni mul'isu na wayyan dhiise. Dhiisi bakka. Isaan ammaa hoogganaa keessa jira? Foodhaan addaa fudhannee nyaanna hin gaa bakka ani kenneef waan akka wannoon jiru waan biraa akka hin jenne kenneef kinu isaafillee. Yaa kennaaf daa'ima. Kalii birraa dhuunfaa kalii birraa ba'i. Amma saalfachaatti jira dhugaa iftu si biratti waan tokko yoon godhu hoo qabi. Wayi maaliif booni isaanii biyya maal taati dhugi biyyee na nyaata micaa maal ta'e maaliif saalfatta? Bakka nama jaaladhu biratti waan akkana gochuun ni sodaadha beektaa iftu kun. Wayi hojjeeki. Na rifachiisa amma gisee si argu iyyuu.
Akkasitti tola. Wagee inni qabiiti. Dhugaa mucaa ishee mina qabsiisaa dha bara. Maaliif maal gooti maali nyaati qaanii qabamu? Nyaata miidiyaa irratti nyaachuun dhugaa ishee gaarii miti safuudha beektaa. Mitiire nyaanni wanni hundiyyuu boota qaba. Madaabiin tokko waa'ee dhaamsoo isii dabarseera. Wanti ati uffatteettu suni waan dhalootaaf darbu galatoomii isin jedheera ishii. Isaaf hin tola asirratti. Qilleensuma garuu what? Qoy si ani nama guddaa saniin jedhan isin dhunganne booni sirna siraat seera eege. Abbaa keenya saniin jedhe malee maarraku qaba nama jaalatu. Dhugaa jenna jalaa midhaasa dhugaa jenna. Booda dhugaa nyaanaa olkaa yookiin dhugaa hin fedhan sodaadha. Booni maal taate waan sodaata? Ani sodaadha amma gaafa bira jiru yoo masii wal arge yoo giddi na nyaachisin jechuudha baay'ee sodaadha iftoon. Oyyoo miskiina dhugaa waqa. Ani sodaattu maalitti godhare kormee namallee onneen kormee nama waan hundaan qaluutee barbaade kotatamaatti godhan. Dallaana eegne moo? Wayyoo rakkoon qabu san irratti walii galla. Garuu booni koo dhuge saboonas jalaa Ishiin hin sodaatta maali sodaatte? Maa sodaataa naa jitu miskiina dhugaa baane isa malee. Lakkii ishii jaaladhu biratti waan akkanaan dhuguu jedheetiif. Yaadeeti. Sila maalidhaan? Eeta namni jaalatu waan baay'eedhaan nama madaala waan ta'eef kana. Abshir garuu karaa nyaataa waan rakkoo gabaadha. Hojiirra ooltee dhuftee waan nama daalta deetii bareedee kana. Ana fungee waan takkisiin jiru kana beekaa hundi keessanii. Koo ijoolleen garuu maaliin fungee isin jette silaa fungee miti funyaan kee akkana jira maali? Kana caala kun maarashaa abbaa kiyyaa fakkaata kan lafaan qotu san kana caala maaltiin godhuuf? Gabaatti naquuf waan itti fannifachuuf deeman isaan fungee keessa jedhan. Ammaa booda namni fungee jettaniin qilleenxootu farda. Kooraa fardaa fakkaata miti? Boona kooraa fardaa fakkaata miti keessa darba. Enggak bakana enggak margota kana jala jechuun kana jala kemudian na ittiin godhan ittiin bojan nama ittiin godhan bakka kana bara enggak bakida. Natti tolaan yoo jedhani. Fungee. Namni gite fungee namni jawanti isla kana bareedu waan tokko wanni itti kan jiru maali fungee jedhanii jedhee bare sabboona naan jedhee maa fungee jedhanii dhaqee xiyyaara kana xinnoo kennuufi naan jedhe beektaa maal kana baankii dhattee liqii fi qusannaa seetaa hin jedheeni. Wayyo maaloo kaa ijoollee bilxiginnaa taatee bilxiginnaa taatee naan jedhanii. Ajaa'iba qabdanii. Asitti meetire waa kan danda'e kaa garuu wanni godhanii asitti meetire miti. Ijoolleen kun ijoollee bilxiginnaallee miti tokkoffaa jechuudha. Lammataa immoo maali bilxiginnaan eessa waan akkasii qabdi? Bilxiginnaan eessa abbaa ishiitii kana qabdi? Bilxiginnaan eessa qabdi kana? Hin qalladdu? Isaan illee abarreessanii ati dammoo badhaadhinuma jedhiituma sirreessimee qubee iftu. Ati illee taate badhaadhina keetii sirreessimee jarri namoonni jedhanillee. Hin jedhu. Maaliif? Obsi kaa waan gootu hin jiru bakka obsi waan namni isin jedhu hundayyoo arguu qabda beektaa. Yaa jedhan ijoollee isaan immoo waan nama tokko ka dubbiin hin galiniitu akkas jedha waan ta'eef itti laallateen. Rakkoo mitaanii ijoollee kootti muufadhatuma ta'e iyyuu maaliif muufadha? Isaanitti muufadha moo? Eessa iyyuu jiran waan ijoollee keetiin boonuu qabda beektaa. Akkasi. Bareedaarra jirtan immoo isin garuu dhugaa namatti tolu. Bannaat fiqiree mucaallee katabbi gooteen kanumaan ibe. Amaluma kanaa mucaa kun lafarra bubbuttaa ganama maqaa kee dhabu malee hin qabu kursii illee nyaatu. Wanni dasnee dhuweeta keessattuu bakka rifeensa kee kana gisee akkana achi hidhattu fungee. Rifeensa kee kana akkana hidhattee bakka yeroo akkanatti alaabawwanni alaabaa abbaa gadaa kan baasee sana bakka waayinatti biraa dhufaa gara koo jabaadhu kaa. Wallaggaa yaalii tabiiftu garaan gibee konkolaate. Wallamneeree shurbee koo garaan didee tokko yaade. Shurbee ni yaadite ergesee biraa dhufaa gara koo jabaadhu kaa.
Wallaggaa yaalii taphiftu garaan didee tokko yaade. Wallabnee ree shurrubnee. Shurrubbee ni qaarite gaggeesseen biraa dhufaa. Iftu koo jabaadhu kaa. Galatooma dhugaa. Galatooma. Akkas taane gaariidha. Ba'uu geemi taphattu ijoollee. Kominti mata bache jira koy vannaat. Koy. Sabboonaan kariisa faasigaa jedhee boohaa oolee timakkan. Maa jetteeftu? Amma iftu Ijoollee jaartii anama maqaa siif baasa dhugaa. Ati dhuka sabaati. Biiftuu dhuka sabaa jechuu qabda maqaan kee. Galatooma sabboona kiyya galatooma. Hamoo Jara Maamadu Minaafaatti dhugaa rabbi waan biraatiif miti naaf kana Dhugaa si jedhaan ilaali. Dhuka sabaa jechuudha. Dhuka jechuun waan dhokate tokko beektaa? Waan qaama keenya yookiin ilma namaa qaama keessatti waan barbaachisaa waan ta'eef waan dhokate tokko waan dhokate ta'uu qaba beektaa? Maqaan kan kee akkas ta'uu qaba. Iftuun ifa dhuka jechuun ifa dhokate ho'iiti beektaa? Maqaa kana waan tiinkii godheeti. Si galami? Nambaa fadhaanii Saba jechuun saba waan ittiin jiraataatuuf waan deemaatuuf san beektaa? Osoo akkasitti wal qabsiiftee natti tola maqaan kee. Tole. Amma bakka nambaa fadhaanii. Seenaa Iftuun ifa dhuka jechuun waan dhokate jechuun ilma namaatti dhuka jechuun seelii qaama adii jechuun seelii dhiiga adii. Maaliin jibbuuftuun saba keetiif waan taate sun ilaali. Ifa keessa dhokattee waan magarsiisaatu. Sabboontu jechuun yaa'u dhuka sabaa jechuun saba akkasitti fudhadhuuti maqaan kee jijjiirudha. Galatooma Profeesara kaa. ilaala maqaa kanaa naa baasuu keesseef boona kee Ajakkisiisaadha dhugaa midhaan kun. Maali maa boona maal taati maa booni maanne minti faxxiroo rakkoo alle Ina ari argitee maali anamma narraa fudhachuu jira moo maaliif jedhee waan shakkii keessa na galche. Ka maqaa moggaafatu abbaa manaati malee jechuu sanii miti. Amma garuu mucayyoo riyaa kee wanta ta'e. sanii miti. Waan qabdu waan qabdi anama fakkeenyaaf iftuun waan qabdu kun qabdi hojii balleessaa qaba. Nama machaa tokkodha. Nama machaa tokkoon machaadha jennee warra kenne badiin qabu. Nama hattuu tokkoon hattuu yoo jenne badiin qabu. Iftuun waan qabdu yoo fuudhee kennee fi badii qaba. In qabu riyaa dhugaa isiin maal jette waa'ee dhugaa irratti daa'it kana. Ayyee fudhateetiin jira. Naaf iftuu jee. Naaf si asitti adda baana. maal jetti Naaf si asitti adda baana. Boonaa wajjin oli si isaa xinnoo sosocho'uu qaba beektaa? Akka ajajaa ta'u tokkotti olii gadi fixuu qaba. Hojii mangistuu. Ajajaadha beektaa ajajaa kiyya. Hoogganaa kiyya amma gaafa si bira dhufuu fedhu isuma ayyamsiiste tooni jennaan si bira dhufuu danda'a bakka. Hoogganaadha waan ta'eef agas mara wanni hin jedhu mucaan. Tiriidentiidha mucaanii akkuma keeti. Abbichuu kootu guddii kee ilaali. Abbichuu kootu guddii kee ilaali jechaatti ijoolleen. Wayii amma ilaali maal jee beekta wal gurmeessanii jechuu jira nama gaayoo nazara jedhu gaa waaqa maaltu sana gaa qaba. Amaariffaa kanatti dubbisu. Maal jedhee kun kan warra qomceeti amaariffi qomcee kan qomceeti ilaali alaabaan illee kan qomceeti. Biyya keessa ka jiru hundi isaaniiyyuu wanniidha jechaa jiran. Wanniidha jechaa jiran. Gaal. Ijoollee keenya Poolisiin biyya keessa hundi ishiiyyuu. Taada sikko. Kenniif deebii kenniif yeroo tokko deebii kenniif ibsu. Deebii kennuufi? Amaariffaan deebisiif yeroo tokkicha Amaariffaan deebisiif. Ende qomcee qoy ay naati qomcooti taada sikko. Hullum na andi no. Wayne. Budubis. Way jirun. Kolbaa jiran dhugaa biyya daali. Itti tola gara haasa'ii kee kun itti tola. Akkum gubatan bara kirraa kaase sabuna kana jiraadhuma gubaa jira. Baalagee waan. Mee viidiyoo tokko asii bahee hojjedhu dhugaa. Hojjedhee miti dheengadde hojjedhee dhukkee haadha isaanii irraa kaase.